Sila uumee lafa gaanii mi sila. Uumee lafa gaanii mi. Amma mee nu dabarsaa mee takkatti mee takkatti nu dabarsaa mee. Lafa ga'ee akkana lafa bu'u. Seera lafa ga'ee. Lafa gaya uumee lafa gaya. Lafa ga'e lafa ga'e. Lafa ga'e lafa ga'e. Mucaan jaalala lafa ga'e. Akkas. Kanas qabaadhu. Jeffanii qabaadhu. Faatee qabi eessumu obbolee qabe faatee waan dhagaye lafti dhagaye gadaamoojii dhagaye. Ingana nama dadis. Weegee aburee gorjee aburee gorjee tolchi ammas itti faatee waan dhagaye lafti dhagaye Duraan jabaa. Weegee aburee gorjee aburee weegee gorjee Toltu jedhi. Si ga'e taraa faatee waan dhagaye Faatee waan isii dhagaye. Dhagaye lafti dhagaye Nagaan oolchi. Tolchi weegee aburee Aburee godhi. Aburee weegee gorjee. Aburee weegee godhi. Geegaa achi horsiis. Geegaa achi horsiis. Qaraxa sorsiis. Geegaa inni gara keenya horsiis. Qaraxa sorsiis. Qarat gara warraa horsiis. Tolchu. Ammas itti deeffatee waan Faatee waan dhagaye. Gadaamoojii dhagaye. Gadaamoojii dhagaye. Toltu jee. Tolchu. Toltu toltu harka buna waliin kenna. Akkana irra oolee seeruma. Seeruma dhaqiiti. Ila mee waan godhatu waraqaa qataa ilaali. Amaa dhiqatta tuqiin. Mucaattu mataa irra dhiqata. Bal'aa lamaanii. Bal'aa lamaanii. Hayo. Afaan kai. Mucaa afaan kai mucaa. Matarra kaayi. Afaan kaayi. Abo sira akkasuma kan qofa buusini. Qabe akkasumatti. Yaaz. Hin buusin qofa. Ayya. Amma naa qabe hoo abbaa fayyoo naa qabe. Hoo qulfii ta'e abbaa. Qabi Waan kaatee. Jaarticha dibi. Isaa hennaa jaan. Simaa jaan. Siraa Kaawwan hoo. Kaawwan isin qaqqabdu. Mataan bareedu shan Waa kaatee xiqqeessan. Ka mucaallee xiqqooma isii aggan aggan. Irra godhi gamana gujarra. Gujarra godhi. Jaartichi mee. Jaarticha jira. Jaartichallee jaartichi karaa mirgaa. Lakki mooyi. Xiqqeessi xiqqeessi. Maa xiqqeessan? Maa xiqqeessan? Itti godhi guddisi. Wanni harka lamaanii itti godhe harka takkatti hin baabu. Guyyaa dheeratu galee dhiqata. Guddisin. Itti godhi. Bakka gara. Jaarticha jaarticha. Gamana jaala laman. Tuuba wannoolee falfaltu. Jaarticha dibi. Harka lammeessin. Matarratti baa maal kana irratti bani? Muluma isiituu dibaa dhadhaa. Mulu. Yookaan qorne gala. Mulummaan isii haa dibatu. Amma harka ol fuudhaa amma. Horatillee margi. Obboleettii tee gurgurtee teetiin illee si haa ga'u. Teetiin illee si haa ga'u. Teetiin illee si haa Amma buna waliin kenna. Maaltu hafe amma? Amma ka qaraa sanitti deebi. Amma ka qaraa sani? Amma ka qaraa san seerri. Harka ol fuudha. Harka ol fuudha. Buna harka qaba. Buna dhugaa. Fudhattee harkatti. Lammeeffaadha. Buna lammeeffadha. Hin buute si. Isumarraa. Jaartii harka qabaadhu. Harka qabadhu. Harka qabaadhu. Amma akka qaraa san intala waan gurguraniin gurgurtan hirmii waan hambiftan hambiftan maroo ta'ee. Ta'ee. Amma wanni hafe Waan dhaamannu re. Waan dhaamannu. Dhaamadha wanti dhaamattan. Wanti dhaamannu yoo jiraate hin dhaamannu. Dhaamadha dubartii hangaf isintu beeka. Dhaamanni kun hangafa imaanaa qaba. Dubartiin hangafa imaana. Akkasii dhaamanni kun hangafa imaanaa qaba. Abburee wogee dombosheemi. Abbureen ogeetu. Wogee domboshee dombosheen ari'ani wogeen bulchaan. Waawa baameen tuqanii jaan. Baameen ka bulchi jedhanii itti kennaaran. Itti kennaaran. Intalti wogee domboshi wogeen ari'an dombosheen bulchaan. Hundaan ari'anii amma Yoo amala tole maroo bulchi. Intala horan kun dhaamanna wanti biraa maali? Intala horan- Yoo intala gurbataan soddaa ga'e. Intalti horan. Maarree ni dhaamanna. Dhaamanne kaan jaarsuu dhaamate. Amma haateef jedhan malee uume kalee arsiin jedheef jedhan malee maroo ka ari'an hin jiru. Amma ka dhaamannu waan rabbii dhaamanna. Waan shari'aa dhaamanna. Waan rabbi nuun jedhe dhaamanna. Salaati jennaan. Yoo durallee salaata hin qabne salaati jennaan. Yoo dura salaata qabaate silaa irratti dawaam rabbi si haa godhu jennaan. Mucattii teennallee nuu salaachisi jennaan. Salaata dhaamanne rabbi itti si haa kaasu jennaan. Isinirraa taqabballe mucaan karaa sagadaara mucattiinis sagadaarti isinirraa jaalan mucattiinis nu haa hortu maa jaartan haa hortu. Amma gara manaatiin Dhaamat. gara manaatiin.